فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. كداب آل فرعون jechuun daabuum jechuun haalli orma kee kanaa yaa nabi Muhammad jee haalli orma kee kanaa كدأب آل فرعون akkuma haala orma fir'aunaati oma orma fir'aunaa mudateetu isaan mudatuudha taa'a jee. والذين من قبلهم jechuun akkuma haala orma isaaniin duraati jee akka haala orma gartee fir'aunaan duraati. كفروا jechuun ka kafranii sani jee آيات الله jechuun kitaaba rabbii ka kafranii sani jee. فأخذهم الله kan rabbiin isaan qabeesanii بذنوبهم balleeysaa isaaniitiif kan rabbiin isaan qabeessan immoo jee haalli orma keetiitis akkuma orma saniiti. إن الله bar rabbiin jee قوي jechuun jabaadha jee شديد العقاب qixaanni isaa jabaadha jee boreessu rabbiin jabaadha qixaaxa jabaadha nama buusaa qixaanni rabbii jabaadha jee. ذلك ذلك jechuun dhugaadha kanannaan azaab qabinsi sun jechuudha duuba gaa qabinsi sun jee. أن الله ذلك الأخذ jechuun qabinsi sun jechuudha واقع بهم isaanitti argamaadha بأن الله jechuun sababii rabbiin jee لم يك hin ta'iniif jecha isaanitti argamaadha مغيرا jechuun jijjiira مغيرا jechuun jijjiira waan hin ta'iniif jechatti argame jee yookaan ذلك jechuun aza qabinsi suni واقع بهم isaanitti argamaadha بأن الله sababa rabbii لم يك jechuun hin ta'iniif itti argame jee مغيرا oofaa waan rab sababa rabbiin hin ta'iniif itti argame jee نعمة jechuun qananii jee أنعمها isii qananiise على قوم orma tokkorra kan qananiise waan rabbiin oofaa waan hin ta'iniif jecha badii isaaniitiif jecha qabuun itti argame jee. لا يغيروا حتى يغيروا jechuun amma isaan jijjiiranitti jee ما بأنفسهم jechuun waan lubbuu isaanii bira jiru amma isaan jijjiiranitti rabbiin kanamarraa jijjiirun ta'inii tanaaf gartee duuba gaa tanaaf duuba gaa qabinsi sun itti argame jee. أن الله وأن الله sababa rabbiin jee سميع jechuun dhagayaa ta'eef jechuudha jechuun wan saanii dhagayaa ta'eef jechatti argame jee عليم jechuun keessa isaanii beekaa waan ta'eef jechatti argame jebbolees irraa deebin hin jenne hamtuurra jirru irraa dachaan hin jenne hamtuurratti isaan dawwamuu saniif akkana dubbiin kun qabinsi sun itti argame akkanaan naan dhugaadha دأبهم jechuun haalli isaanii jee كدأب آل فرعون akkuma haala orma fir'aunaati immoo jee akkanaan naan haalli isaanii كدأب آل فرعون akkuma haala orma fir'aunaati yookaa dalagaan isaanii akkuma dalagaa orma fir'aunaati jee. الذين من قبلهم والذين من قبلهم akkuma duuba gaammallee dalagaa orma isaaniin duraati jee كذبوا jechuun ka kijibsiisan san jee بآيات ربهم jechuun kitaaba rabbii isaanii ka kijibsiisanii sani jee. أهلكنا فأهلكناهم kan isaan halaayne sani jee بذنوبهم jechuun badii isaaniitiif jecha kan halaayne sani haalli isaanii jee. أغرقنا وأغرقنا jechuun nuti nururruuyne immoo jee آل فرعون orma fir'auna bishaan jala rurruuyne bishaan bahar jala rurruuyne jee وكل hundi isaaniitu wanni akkasitti duuba gaa isaan halaayneef jee ظالمين كانوا ظالمين if miidhoodha ta'anii tanaaf akkasitti tanaaf akkasitti halaayne jee boneeysun. إن شر الدواب Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaasaa baadilii isaaniitiif ni'maa teenyarraa fudhanne ni'maa teenyarraa fudhanne halaakan booda aansine jechuudha. Sabaadilii isaaniitiif فأهلكناهم isaan ni balleeysine بذنوبهم jechuun badii isaaniitiif bagaa balleeysineeti وسلبنا عنهم نعمتنا Qananii teenyaas irraa mulqine immoo jechuudha jebboleeyso. Wa-aghraqnaa ni ballee ni rurruuyne aala fir'awna orma fir'awnaa ni rurruuyne bishaan jala rurruuyne wa kullun jechuun cuftummaan isaaniitu wanni akkasitti alaayne ni'maa irraa fudhanneef jee kaanuu zaalimiina if miidhoora ta'an sabaanu kafruudhaatiin jechuu gaabboleeyso. Inna sharra dawaabbi. Inna sharra dawaabbi jechuun irra hamaan waan lafa deemuu jee. Rabbi biratti irra hamaan waan lafa deemuu jee. Irra hamaan waan fuula dachiirra wanni waan fuula dachiidha irra deemuu. Alladiina kafaruu jechuun isa warra kafre jee. Fahum laa yu'minuuna jechuun dhugaadha Rabbii isaanii kadachiisan isaanii uumetti kan amanne sani. Fahum laa yu'minuuna Rabbii isaan uume kadachii irra deeman san isaanii uume sanitti kan amanne san jechuudha. Warra Rabbii isaanii warra Rabbii isan wallaalee jedhe. Rabbii mana isaa keessa galan kadachii isaa irra deeman kan gartee isaanuu gartee duuka isaanuu tolche san warra hin beekne san jechuudha irra hamaa waan lafa deemuu jee. الذين عاهدت منهم. الذين عاهدت منهم jechuun kan isaan irraa aadii fuute jechuudha warra isaan irraa aadii fuute sani jee. ينقضون. ثم ينقضون eeganaa kadiigan san immoo aadii isaanii kadiigan san jee. كل مرة. فرق في كل مرة jechuun cufuma faraqaa cufuma taraadhaa keessan kadiigan jee. لا يتقون. فهم لا يتقون jechuun dhugaadha adii diiguu warran sodaanne sani jechuun فهم لا يتقون adii diiguu kan sodaanne sani jee. ما تثقفنهم. فإما تثقفنهم jechuun yoo isaan garte orma san jee في الحرب jechuun lola keessa yoo garte isaanii siin lolu yoo garte immoo jee فشرد بهم jechuun isaaniin jiilchi jee nama isaan malee jiru ka isaan boodaa jiilchiin jechuudha isaan san fixiitii duuba gaammallee gaa nama isaan boodaa isaaniin jiilchi jee. لهم. لعلهم يذكرون jechuun dhugaadha akka yaadataniidhaaf jecha adii diiguun hamtuudha jechuun akka yaadataniif isaaniin gorsi hayya duuba gaammallee gantoota gartee gatii jechuu gantoota gartee duuba gaa warra si ganan warra adii diiguudhaan si ganan san hin dhiisinii gati jechuu hayya. إما تخافن. وإما تخافن ati yoo sodaatte yaa nabi Muhammad jee من قوم jechuun orma adii gootarraa yoo sodaatte jee خيانة jechuun adii diiggaa yorraa sodaatte jee adiidhan addiiganiiti maqaa adiidhaatiin keessan nagananii ammallee namiidhan jechuu yoo sodaatte jee فانبذ إليهم jechuun gara isaaniitti galchi jee. فانبذ إليهم عهدهم adii isaanii gara isaanii galchimmoo على سواء jechuun wal qixxee irratti mallee haala taataniin galchiif jechuudha adiin diigamte adiin diigamte adiin nu idduun jirtu jechuu beekuurra wal qixxee irratti haala taataniin galchiif jee. إن الله إن الله bar rabbiin jee wanni niin adii isaanii galchiif siin ju'uuf إن الله rabbiin لا يحب jechuun hin jaalatu jee الخائنين وخداتanyaan jaalatu الخائنين jechuun khaddaatanyaan jaalatu odoo kaafiratti illee taate nama adii diigee nama khadda'uun jaalatu jechuudha jebboleeyso adiin abbuma fedhettu haa taatu gartee nama amantii ta'e qabutti taatu amantii ta'e hin qabne taatu adii diiguun hin jiru. ولا يحسبن. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee hayyee maal jettan. ولا يحسبن. Tanaaf rasuulli duuba gaammallee maal jedhe hadiisa tokko keessatti من كان بينه وبين قوم عهد namni idduu isaatii fi odduu orma tokkootti duuba gaa adiin ta'e فلا يحلن عقدة guduunfaa takkaniiki ولا يشدها tabiroolleen guduunfin jechuudha حتى ينقضي أمدها jechuun ammallee gartee duuba gaa hamma qaaxaroon adiidhaa dhufutti أو ينبذ إليهم yookaa adiin amma galfamuufitti jechuudha على سواء walqixxee irratti haala ta'aniin hamma galfamuufitti waa takkalleen godhin jebboleeyso ayye. ولا يحسبن ولا يحسبن jechuun hin herregin jee. الذين كفروا الذين كفروا jechuun warreen Rabbitti kafran yoo hin herregin jee. Sabaquu jechuun nu duraa bahan jechuun herregin jee. Sabaquu jechuun dheefaan nu duraa bahan jechuun herregin jee. هم لا يعجزون Akkanaan naan dhugaa dhadhee nu dheeysanii nu duraa bahan jechuun herreginii. Inna akkanaan innahum isaan jee. Laa yucjizuuna nu dadhabsiisuu hin dandayan je. Laa yucjizuuna jechuun nu dadhabsiisuu hin dandayaniiti. Baqannee Rabbi duraa baanaa Rabbiin nu qixaaxuu hin danda'u jechuun herregin jebboreessoo. Aayata biraa keeysatti laa taxsabanna alladhiina kafaruu mucjiziina fil ardi. Ati yaa Nabi Muhammad hin herregin jechuudha. Warra kafree badii hojjetu san hin herregin jechuudha. Mucjiziina fil ardi. Dachii keessa dheeysanii nu duraa bahan jechuun herregin. Ma'awaa wa ma'awaahum bootaan isaanii annaaru ibiddaa wala bi'sa almasiir. Galii waa hammaate. Ayyay. وأعدوا لهم وأعدوا لهم jechuun jara kuffaaraatiif qophaawaa jee. Hanga dandeettiitiin qophaawaa jechuudha. Tukkaashummaa baruudhaan qophaawaa je. Ammallee min quwwatin jechuun ammallee tabaroodhaan. Tabaroodhaan hanga dandeessaniin tabaroorraa qophaawaadhaaf jechuudha. Quwwaa kana asitti hin bayyansinee bakka biraa bayyanse alaa innal quwwata ramyu. Alaa dhagayaa innal quwwata tabaroon hin qophaawaaf juun sun arramyu jechuun tukkaashummaa baruudha. Alaa innal quwwata arramyu tukkaashummaa baruudha jeen kana jebboleessoo hayyee. من رباط الخيل ومن رباط الخير jechuun faradoo gulufsiisuu baruurraa qaxeesan qophaawaadhaaf jee. يرهبون به Akkanaan faradoo gulufsiisuurraa duuba faradoo gartee duuba gaa hidhuurraa qate jechuu faradoo waqqafuu karaa Rabbii keessatti. Faradoo gulufsiisuurraa qaxeesaniin qophaawaadhaaf jee. Gulufsiisuu faradoo gartee duuba gaa baruudhaan jechuu hayyee. ترهبون به Turibuuna bihi isaan duuba gaa ka sodaachiftan haala taataniin jee. والله Tukkaashummaa baruudhaa fi teessuma fardaa baruu saniin ka sodaachiftan haala taataniin aduwwallaahi xilaata rabbiitiifi jee. وعدوكم jechuun xilaata keeysaniis kaafirtoota irraa ka sodaachiftan haala taataniin duuba gaammallee kanannaan qophaawaaf jebboleessu akkanannaan edaa irhaaba jechuun irhaaba jechuun gartee duuba gaa kullu man yurhibu nnaasa cufuma nama waa sodaachisuutiin irhaaba jedhan jechuun namarraa sodaatte hundi gartee duuba gaa irhaabuma jedhama jechuu kaabboleessuudha amma gartee duuba gaa hattuun boolisa ni sodaattimi. Boolisni hattuudhaaf irhaaba jedhama jechuudha. Irhaabiyyoota jedha hattuun otoo boolisa dubbifte ormi kun irhaabiyyoota jedhanii jechuudha. Orma nama sodaachisu jechuudha. Kulliin nama sodaa kulliin namarraa sodaatuutiin irhaabiyyoota jedhan jechuudha. وآخرين وآخرين jechuun orma biroollee akka sodaachiftaniidhaaf jecha qophaawaa jee. من دون bisaanii asiqqaxaan jechuudha kaafiratti isa zaahiraan achi hin bahin. Ka isin keeysaas gartee keeysaan hin jirre munaafiqtoota waan ala. Hayya duuba gaa jara munaafiqaatiis akka sodaachiftaniidhaaf jecha qophaawaadhaaf jee. تعلمونهم لا تعلمونهم jechuun kan isin isaan hin beeyne abaluu fi abalu jechuun akkan hin beeyne jee. الله يعلم الله jechuun kan Rabbii يعلمهم jechuun isaan beeku jebboleessu kan Rabbiin isaan beeku jechuudha kan isin zaahiraan hin beeyne jechuudha milka tokko tokkoon taatu malee gartee duba gaammallee haqiiqaan kan hin beeyne jechuudha maal je تعرفهم في لحن القول je dogoggora dubbiidhaan dogoggora dubbii keessan numa beekamanii haqiiqaadhaan gartee duba gaa kan hin beeyne jechuudha. Ayyee. وما تنفقوا وما تنفقوا jechuun waan kennitan jee وما تنفقوا wanni kennitan من شيء horiirraa wanni kennitan jee في سبيل الله karaa Rabbii keeysan wanni kennitan ammoo jee فإليكم gara keeysani kennama jechuudha. Isin akkuma nama bankii ol kaayateeti isinumaaf deebi'a jebboleessoo. وأنتم لا تظلمون jechuun haala isiniin hir'ifamneen deebi'a jechuun karaa rabbii keessa kannaa jechuudha gaabboleessuu ayye. وإن جنحوا وإن جنحوا jechuun yoo ormi kaafiraa jallatan jee للسلم jechuun dhugaadha sulxiidhaaf jecha yoo jallatanii sulii sirra barbaadan jechuudha wali araaramna jechuu yoo sirra barbaadan فاجنح لها jechuun ati sulii saniif jalladhu jee توكل على الله فاجنح لها jechuun sulii saniif jalladhu hayaadha jiitu hayaadha jiiti sulii qeebali jee توكل على وتوكل على الله jechuun rabbi irratti hirkadhu jechuudha rabbi irratti hirkadhu isaan suliidhaan sabaa suliitiin humna nabbaasan ammallee keeysan na kadda'uudhaa deeman jechuu kanarraa rabbuma irratti hirkadhu immoo jee rabbiitu siif gayaa jechuudha rabbi irratti hirkadhu jee إنه jechuun bar rabbiin jee هو jechuun inni السميع jechuun isa waa hundaa dhagayaa ta'e jee العليم keessa waa cufaatuu qabeekaa ta'eeti rabbumarra hirkadhu siif gayaa jee وإن يريدوا وإن يريدوا jechuun isaan yoo fedhan ammoo jee يخدعوك jarri kaafiraa sun yoo fedhan أن يخدعوك ammallee si ganuu yoo fedhan sababaa sababaa ahdiidhaatiin sababaa suliidhaa saniin si ganuu yoo fedhan jee إن حسبك الله فإن حسبك الله gayaan kee الله jee الذي akkanannaan gayaan kee rabbii rabbii siif gayaa هو rabbiin هو rabbiin jee الذي أيدك isa duraanuu si jabeeyse sani jee tumsa isaatiin si jabeeyse sani jee وبالمؤمنين mu'mintootaan kasi jabeeyse jebbonees mu'mintoota gartee kasii tumsan godhee kasi jabeeyse sani rabbiini rabbuma sanirratti hirkadhu suliin didin jechuudha na kaddaanii sodaadhaaf na kaddaanii sodaadhaaf duuba gaa suliin didin jechuudha jebboneeso marsaa sirboo jennaan aylumaan eeggataa limoo hinaa jiraattu jechuu kabboneeso kasi ifarraa quba qabaachuun numa jirti haa ta'u mataan diduun hin jirtu jechuu kabboneeso وألف وألف jechuun rabbiin wali ka qabe sani jee قلوبهم jidduu qalbii mu'mintoota iimaana irra ka walitti qabe sani jee أنفقت وألف jechuun ka wal hammachiise بين قلوبهم jidduu qalbii mu'mintoota ka wal hammachiise sani rabbiin jee أنفقت لو أنفقت jechuun ati odoo kennite qalbii isaanii wal hammachiisuudhaaf jecha jee waan dachii keessa jiru odoo kennite jee cufaalatee waan dachii keessa jiru naa waltaa tokko naa tahaa jette walnaa hammadhaa jette odoo kennite jee ما ألفت waa wali qabuu hin dandeessu waa wal hammachiisuu hin dandeessu jee jidduu qalbii isaanii duuba gaammallee wal hammachiisuu hin dandeessu jechuudha nama hedduudha walirraa fixanii jechuudha nama dhibba faadha walirraa fixanii duuba gaammallee kanaan dhugaadha gartee wal hammachiisuu hin dandeessu jee لكن الله ولكن الله ammoo rabbiitu jee idduu isaanii idduu qalbii isaanii wal hammachiise yookaan idduu qalbii isaanii wali qabe iimaanaan wali qabe rabbiin wali qabe jee إنه jechuun bar rabbiin عزيز jechuun jabaadha akkanenna jabaadha dalagaa isaa bakkaan gahuurra jabaadha jee حكيم ogeessa akkatti bakkaan gahuur ni beekaa jee boneeso akkanennaan tanaaf rabbiin ni'imaadha jee yaame jechuudha wali qabuusan واذكروا نعمة الله عليكم jechuun qananii rabbii tan rabbiin isinii ta'e yaadadhaa إذ كنتم أعداء hoggaa xilaata taatanii فألف بين قلوبكم idduu qalbii keeysanii walitti araarsee walitti isin qabe dammee yaadadhaa فأصبحتم jechuun kan taatan بنعمته sabaa iimaana rabbiitiin إخوانا obboleeyyan kan taatan san duuba gaa yaadadhaa iimaanni dawaa qalbii keeysanii isinii tahee jee obboleessoo tanaaf ni'imaadha jee yaame gaa maal jettan jitti الله سبحانه وتعالى أعلم.